Wanni hin jiruuf akka walitti mufannee fedhaa biree. Akka walitti mufannee fedhaa biree. Walitti mufannu naa himaa. Nikaa gooneen suuraa si galchuu ni beektaa? Suuraa si Nikaa galchuu. maal goota gaa? Ani nama. Siitutti fide. Siitutti fide. Kun tanaan banaa laata? Laa Tanaan banaa. siitti fide. Tanaafin hin himuu ta'a. Hin himuu ani jiru ta'a. Siitti fide. Tanaafin hin himuu ani jiru ta'a. Fide siitti fide. Deemmaddaas ta'ee jecha meeqa hin jee dubbii afurnaa. Eenyu sun jee? An bishaan maal nan eegte tanaafin jaa bishaan kun nagaa. An bishaan nan eegte na dhiisuu rakkoo qabaran. Bishaan nan sii meerama sii meera. Sii meerama sii meera. Nikaa gooteef Dubai si jiran. Eessa jiran? Inni tuqattaa wallahi deematti mamata si yaama akkam. Hin barbaadu. Yeey! Yeey! Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya. Egaa alhamdulillah rabbil alamin as geenye mana baan seenuu kanaafuu gaa jechuun an alhamdulillah jechuun qaba maaliif hedduu takka jechuun as seenuu dadhabee jira. Ammallee egaa uummanni akkuma duraan jechuun ulaarra yeroo sanitti jechuun waraanni achirra egaa arrammoo jechuun wanni deebi'ee isin dhufee ni beekta. Daraartuun ta dhiyootin jechuun gaa Fatihaa wajjin mana kiyya dhuftee jechuun akkasii osoo taachifte gartee waraana kanaa si yaama maaliif si yaama bakka gartee maaliidha jettee jechuun akkasii jechuun hedduu takka jechuun hafuura na kuttee illee urkaan irraa amma immoo jechuun piraankii ajaa'ibaa tanan gartee irratti dalagee irraa kafaladhee piraank irratti akka wal barroo kaa guyyaa sana garte malee piraankii yoo beeti isin balloo ta'uu nan beektu beeta balloo ta'uudhaan if garsiisa daawwattoota keenya jechuun dhugumatti maaliif yoo na yaamtallee jechuun gabaa dheetummaa itti ija gaanii jechuun akka isin naniin hin godha garuu laafisatti irratti dalaga godhuu daawwattoota keenya akkam hedduu takka sodaadhee kam micoota hamtu baar yoo itti maqaa dhawan dubbii biraatti waan gooti ati garuu numaan laafisaa daawwattoota keenya jechuun isin du'aa naa godha isin rakkoon qabu biraan kee ajaa'ibaa irra dalageetiin bahar maal baarii cakachi hin qabde jechuun akkana waan ni taata inni ta biraa qabaa ta biraa inni kaa goonee fi micii akkana akkanaa jeetiin suuraan ni jirti suuruma dhalaa ta biraa agarsiisa biraan kee irra dalagee akka ajaa'ibaatti mee waan isin jettu jechuun kaameraa kana jabeessee waliin garraa dhuftee beektaa matbakaa keessaa akkana waa gooti nama haariyaan if agarsiisu jirti Fatihaa tanaas ni jaaladha maal jettee beektaa isin akkasitti waan akka laaqanaa oggoru jirna fakkaata. Inshallah gaa jechuun rabbiin na hatiisu an torbatan hedduun piraankii takka irratti dalagee jedhee isinillee nan garree Fatihaa yaami jeetumaanin hogguu isin hooseen jechuun gaa irratti dalagaa. Inshallah jechuun walumaanuu gaa nu faana turaan jaa kaameraa keenya jibbannetti walitti deebina. Daawwattoota keenya jechuun du'aa hedduu takka naa godhaa hedduu takka nuuf shakkee du'aa kanaa gootan hin barbaada. Kaameraa jibbanne walitti deebina. Daawwattoota keenya jechuun kaameraa jabeeffadheetiin jira gaa asumaanuu jechuun gaa turtii gaarii jalqabarraa hanga xumuraatti nu ilaala garuu du'aa naa godha intalti jechuun gaa daraatuun waraana adda addaa kanaan deemtee si baaris jechuun hedduu takkaan shakkee jira garuu gaa yoo nagallee hakkattee qaban taate jechuun baarumatti ni jaga baar jechuun uummata harka nan dhiisu anis gaa abdii baarin jechuun piraan keetallee irra dalaguu deema inshallah jechuun isuma fi yaametiin gaa akkaan booniin beeka abdii amma maanga baara jaalatuun beeka mire suniifuu waa takka nan gootu ammoo irra dalagee irra hin qabaradha boo waraanaa harka jedhee sodaadhu boo piraan keetiisan irrumatti hin dalaga asumaanuu nu faana turaan isin jaala asiin ta'amu asaa teessu akkaan duraa fiiguu danda'u jechuun akka woomanii waliin seenuu irraa dhiisan rakkoon qabu. Iyyaa garaa qabu. Akkuma onneen goggomneetti beekta. Ol ka'uu dadhabee maasiisi. Woomanii takka nan godhu keessa. Daawwattoonni keenyaa hojii jira. Ni iyyaa maal abbaa ishee. Diraatu. Yoo qoosee dhagamee baarii telefoona dhiyeetti kan ijaa kottu mee. Hayyee. Telefoona tokkotti kan ijaa telefoona. Lees telefoona kiyya hin qabu. Ni dhaamse amma ni dhaamse hin beeku. Lees telefoona kiyya irratti hin dawwala kaatee dawwala. Eh? Yoo na barbaade kiyya irratti hin dawwala. Nadheetu diraartuun mana jirti uummataafin waan akkana kanaaf fidee dhufee yaara uummata keessa kaasitti guurtanii kana. Uummata kana hedduu takka illee sodaadha beektaa. Lees sodaatte maal balleessa? Uummata laakamtu sodaadha jechuun hin beeku. Siitu asi guuree jechuun galata keetillee osuma jechuun si himnu atis asi guurtee asiin teessa. Ati gaa waan kaa kanaaf beekaa maal mittane? Kawaa Ati balleessa. garuu nagaa qabdaa beekti alhamdulillah rabbil alamin. Nagaa yaa. Eega baara harkattee diimattee alhamdulillah. Duubatti diimattee. Maal hiraar isaan harkitu waan nabbaa jira. Eh? Maadaati moo maal jedhamu finniisa? Konka jaalalaati. Finniisa. Waliin agarree isin lameen jechuun maal inni akkas godhane Laan waan lees ganaanidha. waliidha. Sarba jaalata ta'ee jammaati. Lafeen jaalala. Dhugatti moo? Akkam gaa dhugatti ga'umaan. Eh haa jechuun yaani wanni si gaafadhu Lees jaalala. Arruma wala garee naas jechuun wanni si gaafadhu Waa haala isa kijibaa. Laa, laa, nama wala garee amma jechuun. Kijibaa deemta dhugaa qabdi. Wayi. Amma sagalee waliin fuudhii faataa kan dhageenye jechuun ani. Sagalee waliin fuudhii jechuun ani bar dhugumatti ni jaalachuma Ajina. Ani bara ifumaa gochuun bara nama saas faarsu jiru irraa baran jechuun nama fuudhii minaamin akka jiru jechuun galata keetillee osumaan siinu garuu ani jechuun kana keessa waan hin siimuun barbaadee beektaa. Maal? Kana keessatti waan hin siimuun barbaade malee waan biraati akka baar jaalattu jechuun nin beeka baar sirruma jaalatta ajjees gaafachuun guyyaanii waa maleeti miti yoo ka jaalattu ta'e jechuun ani Ati maal gatti ergitare amma? Ani waraana keessa kana malee jechuun sodaan sillee sodaan qabu jechuun ani si waraanaan deemtaa miti. Deemuun hojii baatire. Waan maal waan balleessa qabdu moo maaliif sodaattan? Laan waan balleessa hin qabu ani wayii siin barbaade malee jechuun uummata kan deemta. Uummata kan hedduus akkas sodaadha jechuun hedduus akka jechuun dhiyoo tanaa naaree keessatti. Saniifis sodaadha malee jechuun rakkoon qabu. Ani bar wooma siidawaatiin si himuu deema bar. Ati ma baarii jaaladhaa maarree teeti baar kana irratti tuujjitta bar kanatti jechuun hiraartee bar. Osoo baar kana inni harkadheettee deemtuu osoo fatee kadhattuu osoo bar namoota kadhattuu gurraachomtee baramma osoo duraan deemtuudha. Jaalalaan na godheemi. Jaalalaan tana qabaan maal rakkoo qabu? Nin obsa kan gaanfadhe sanii. Kan obsi goota. Maal Waa hin maal obsine takkaa jira bar waa hin obsine takkaa. Tayyib maal natti himi? Yoon siime kam jetta jechuun hin jee. Ani bar waa malee si yaamne jechuun dhugumatti jechuun micoon tun darramte hiraaramte dhugumatti baar feete garuu baar waan akkasii akkamitti irra daran ta'eetu fakkaatu na keessa dhufee waa siimuu barbaade. Maal? Laa bar waa fudhachuu osoo kana jin tolaan si ooluu deema bara. Tollaan udamtu maali naa miree kanaas kaasu kora namatti kaasini maali wayi? Sokkora nama Waan inni sitti himu deema. Hayyame kaa dura jechuun waan kana naa hime akkana akkana yoo jettee malee akkamittiin sii maareen ani waan waan isin kanaaf tasgabbaa'uu qabda waan yoo tasgabboofte jechuun hin dubbadhu sagalee illee waliin kaasuu jettee baara gufaa mala jechuun isin jedhe. Maal baara nama jeese? Yoon siime asitti lafa dhooytaa amman akka jechuun duraan jaalattee jala jirtu kanaan Kalaas natti himraa. yoo nama waa jettee baaritiiruu isa siime waan baratiiruu yoo siime amma ani wayina taataan shakku jira. Isaa waa ta'e moo isaa waa balleessu moo maal? Inni barammaa amma wayii sila amma ta'an amma Hin jiru kaamsilaa jiraate anu sukkara natti hin kaa'u isaan gaafadha maaltu maal ta'e jeeti? Inni mul'isa amma waan akkanaa yoo dhimee rakkoodha. Yaa akhi naa hime ba'aan taate bal'oo wayi. Jechuun yoo waa taate Siin kaanda. bishaan dhugu dura bishaan dhugu naasima. Bishaan dhugaa. Qabbana maali jechuun laafuma kan godhu kan nama kan sibiila ta'a maali hojii beektaa rakkoodha. Amma jechuun yoo lafa dhooyte akkamiin si godha jechuun Osii lafa dhuguu dhoofaa qabaa. mala. Lafa dhoofaa mala. Ani barra jechuun akka ati rifanneefis hin jemalee ana jechuun takka rifadhee jira. Ammaa rifadhee jiraa naa hime. Yeroo waan hima gartee. Bal'oo naa hime. Garuu naariin. Naariin ammoo tasgabbii qabaattee jechuun obsa yoo caqaste malee. Laa ani nama tasgabbaa'aa Yoo waa nama- taatu taate jechuun ani waan kana himu. Waan takka. Maaliif akka jechuun baar jaalattus ni beeka. Akka baar jechuun waan kana hunda godhu jirtus ni beeka. Waa hunda illee hedduu takka nu goote amma jechuun si aarsuu hin barbaanne. Ani amma waan kana bar himuu hin barbaanne. Ati bar waan dhugaan jaalatu jecha jechuun onneen ta'e madootee jetti baar jecha. Anillee ni beeka jechuun namillee si beekee jira jechuun ani amma sodaa uummata kanaatiif waa hunda namni beeka. Sama manni jala jira waan bira jirani wayi. Amma yoo rifatte wayi na yaamta jechuun hin jeeru waa yoo waasii mana yaamta. Maaliif siyya? Nama tola namaa oole tolaan si oolu deema amma nan yaamta reet. Kalaas maal dura wayi waa taree? Ambar wanni juuf kaa jechuun waan kana wanni si mutanaatu waan malee beekadhu. Kalaas maali haa hin himu itti. Waan kana amma jechuun akka irraa mataa si dhukkuba Ittiin jechuun. dubbadhu mataa nana kukinee mataa keessaan takka isaanii qabanaa himaa. Way carraa kana carraa si tolcheetuma gara fuula duraa kana si balleessa bara wanni jiru beektaa. Carraan kun duraan gaarii ture. Amma Carraa carraa kana yoo hime amma jechuun waan kana yoo hime carraan kee kun ni badana fakkaata. Carraan siif baal wal argachuudhaan ni bada. Lees bahar biyya deemu deema wallaa haa rabbi. Yoo mootummaa kana baarii gara galchitee hin beekaa yoo waan kana siif yaa. Uummanni fittini as guuttanii yaa wayii. Ani waan kana hunda hedduu akkas Bahar waan takka hin godhanii. Yoo nama waa takka illee siime baarii wayiin ta'a uummata kana wajjin wayitti keessa uummanni baar kana godha wayiin ta'an hin matu. Aararraa waan ka'e jechuuf yoo aartee jechuuf hin baana beekadhu. Maal hin jaannaa himaa. Ni jettaanii hin jee bara. Waan hin fedhe waan siime ni jettaan isa kana. Kalaas naa himi bal'aa wayi Hin maali? jettuun hin jettuun ka. Anatti si yaamtu. Bar waan qoflu miti waan ati bar waan qoflu miti bar anatti Ammaa keessi si baarii yaammaa. akka waa takka hin goone anallee akka waa takka hin goone ni gootame. An siif hin hima. Waa meeqaan irraa fahamee jecha kee kanarraa Maal bas maal? fahamte maal fahamte? Naa himi. Ifiifuu. Ati baar kana sirri jaalatu sirri jaalatu dhugumaan jaalatame. Nin jaaladha yaa. Onni matee irraa jaalatan dhuguma isa irraa. Onni si irraa hin jaalladhu baasee si garsiisa. Baaftallee nan garsiisuu hin dandeessu dhuguma sana yoo jaalatte. Silaa dandeessa simaan garsiisa silaa dandeessi hin garsiisa yaani. Duuba amma nama akkana baar jaalatu dhuguma sanitti jechuun ka jaalatu kan amma waan akkanaatti mee booroo sun fadhu dhiisi haa dhiisi. Maal? Haanatti haftu dhiisi. Hin himu hin himu Naa himi. hin himu dhiisi. Wayyaa. Hin himu kalaa dhiisi hin deema dhiisi taa'e. Mana kanaa gabboon hin jirtu hayi. Hin himu yoo hin hime amma dubbii biraati. Mana kanaa gabboon hin jirtu hayi. Amma waan kana himee jechuun akkaan hin baane hin beeka. Ni hin baafirra. Lala hin baatu. Ni baata. Khalaas Ni baata jee, ni Ni baata. baata ni baata ni baata. Wanta kumaata kasira. Waan kana himee naatu hin baane jechuun naatu Khalaas hin wanti baane. takka sirra Ifa harkee jira ifa harkee jira harkee. Waan kana himuun amma eega dhugumatti akkana baar kana kan jaalatu taate jechuun waan kana himee mana kanarraa bahuu ifi shakkee hin jiru. Bahuu hin jiru. Ammaan baane waa'ee. Amma Ammaan tana gadi hin baane hin jedhu. Baaris jiru uummata kana karaa duraa maqaa jennee ba'a. Eenyu? Hin baane hin deemanii. Ayi. Oni baasaa hoositti. Eenyu? Isaan. Asiinuun bahin. Sineessa baate mee isaan laatu guddaa Jechuun kana amma isaan lakki darbeetiin ba'a. Yoo himte rakkoo rakkoo beekatu yoo himte. Ni dha'amta bal'anaa maali? Amma Maal balleessita waliin? Waan ajaa'ibaatti waan san siinii mul'isa yoo jaalatti siinii. Egaa naa muddessii kasii Egaa jaalatti siinii mul'isa. Hayya gattaa namni tokko sin arkulaan. Sagaleen gara taagaa banee dhagana. Sallai. Mee na dabarsinaa sin jenne dabarsinaa sin jenne. Naa himi. Haanatti haftu ni mul'isa. Naa himi. Hini mul'isa. Naa himi. Ani kan waraanaan jechuun dachii jaartan jettanii hin bakka dara waan kana himee amma bal'oo jechuun asitti jechuun hafuun rakkoodha hin himu. Yoo yammoo yoo weela haali. Ati boo isaa duraanuu maal hin dhufta? Himi natti. waan- Dhiisi wanti nu kanatti haftu ni deema dhiisi. Hogguma duraatiin Hin dhufee deema hogguma duraatiin hin dubbanne. Amma na dura naannee na dura uummata kana dura na dura beesi. Na dura beesi naatti ni deema. Ifta dhabeen jedhee muusan. Himuu ifta dhabee waan sana dhiisi karaa tuuni. Maal ugu duraa maaliif dhufta? Eenyu khasii jaanaa khasii jee. Laa gisee duruun inni dhummattee akkasitti xarafa qabattee caalatti Haa gatta gattaa si hima gattaa. Naa himi Akkuma akkamitti ofii taa'u? sana karaa ni si hima gattaa. Eenyu dura jaawwatan? Ni kufta gattaa inaaf hin jee. Yoon si hima. Mudhii jedhadhee hin jedhala. Naa himi. Yalla. Haa ni maama. Wayinii ni khalaas ni khalaas. Bakka itti bu'an qophoo si maal hima khalaas. Garuu akka jechuun rabbumaan irraa sinaa dhorku. Efiifuu baara. Baar bar. Sama bal'oo naa himi haa maal sukkara na kaasta? Bar. Bar maal maal bar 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 maali maali? Bar baaruma kana yaa warra dhiisu wani nama dhiisu. Maaliif maal as tashi girtaa yaa narraa yaa si nyaata? Ummata kana nan dhiisu. Uummanni maal si godhan duba? Ummata kana si deemaa ni isa warra si maala qabalaa. Uummanni anni hin Si maala jiraani qabalaa malee mi. Akka dhiisu. Ani irratti fiddisaa himtus immoo baattus waan takka siin godhan naan. Ni baaris ni. Ni mu waan kanatti baay'ee maa fedha rujaalee mu. Naa himi. Ni mu Ismail dhufee wakati naa fi. Hayya. Ni mu Naa ni himi mu. wallahi waan takka siin godhan wayi wallahi. Ummata kana natti ta'uu ni beeka ni beeka. Akkuma jechuun godhii nu goota kanatti immoo yoo natti jirte baay'ee naftu akka baay'ee nafne si beeka. Mataan na Duruu hin akka baay'ee nafne si beeka na dhiisi ni mu waan kana. Waan ammas bahar maal ta'e naa himi haa. Ni naftu kaa baay'ee amma waan baay'ee nafne si naftu na dhiisa. Yaanni dhageessifee Hin maal taate? bareedaa namni baarkanaa namni eegu. Maal ta'e maal ta'e? Ah, yaa dhiira koo maal ta'a maal? Isaan maal balleessan naa himi wallahi uummanni waan takka siin godhan natti himi haa. Manoota kana godhu. Waan takka siin godhan. Osoo nan jiru waa si godhani. Na namantu wayi. Firmaa himaa. Himi hayya. Baarii fi fuul beektaa? Hee. Baar. Bahar bahar. Ta biraa ta jaalatu jira bar. Naam. Si malee ta jaalatu jira ta biraa. Jaalala akkam? Miciyoo takka. Hee. Miciyoo takka ni haa hojii goone fuudha. Maxaa maali? Daangatti gosa asirra dhufne mana kee bulan jenne. Ansawwanni jiruuf. Akka walitti mufannee fedhaa biree. Akka walitti mufannee fedhaa biree. Walitti mufannu naa himaa. Ni haa goone suuraa sirrii beektaa? Maxaa maal goota gaa? Ani nama. Siitutti fide. Siitutti fide. Tanaan baanaa laata? Laa siitti fide. Kanaafin inni muuta inni muu inni jiru tana. Kanaafin inni muu inni jiru tana. Fide siitti fide. Deemgattas ta'ee dacha meeqa naan jee dubbii hafuun naan. Eenyu sun jee? Ambushaan maal nan eegte tanaafin jaa bushaan kun nagaa. Ambushaan nan eegte dhiisuu rakkoo qabaran. Bishaan nan sii meera ma sii meera. Sii meera ma sii meera. Ni haa gooteef Dubai si jiran. Eessa jiran? Amma bishaan nan eegte akkana fincaa'ee mana goota laala. Firri fincaane ta fincaane laaftu mallaa dhaati bishaan hin dhiqama. Ana bishaan kun rakkoon qaban Amma irratti. bahar bijaartiin isaa isan haal godhatan eenyutti fide? Hin aarru hin jenne maa kenna qofa. Eenyutti fide? Duba ta biraa yoo hime akka inni haa godhee ta biraa yoo hime dubbii biraati. Nama sanis nama ni hawwachi gosa sanis hin dhiiftu nu dhiisa amma. Anummaa naa qabu yoo na qabdees yoo na qabdees yoo na qabdees anummaa naa qabu nu dhiisa. Uummata keessatti akka feetu na godhi. Ani bishaan nan naquu rakkoon qabu guutuu nan dhiisa. Bishaan bichaan diiga kee gadi sin naqan alhamdulillah jee. Himad rabbak. Eessa jiran naa emma? Inni immoo hangaa fedhis. Ni haakam. Hangaa fedhis. Ni haakam. Hangaa fedhii muna dhiis khalaas dhiis. Ni himtaa. Bishaan inni neettame hangaa fedhii muna dhiis. Naa himi bakka isaa. Hime bara hime hangaa hime bara amma. Baara kurfe qaba hime hime khalaas. Dubbi abbi mala mana himtee bara. Bara amma bishaan nan naquu nan naquu uummata kana nan yaaman bishaanii rakkoon qabu silaa jechuun gaalana guutuu nan neettee rakkoon qabu. Naa himi bakka isaan jiran. Bakka isaan Eenyu jiran. eenyu. Bal'aa fi intaltummaa inni fudhe sana intaltummaan sana. Intalaa siin geessennaan na rifachiiftee bishaan nan neettee. Naa naa himni. Intala silaa suuraa siis garsiisetti jechuun akka tasgabboon. Maashaallah huccuun goggoyte. Naa himaa'ee. Ni rifadhee waramma ni rifadheera. Bishaan jinni sirraa oofe. Naa himi. Mana kee waliin jiranii? Baar fuudhee fuudhee. Mana kee maal Mana kiyya fuudhan? wajjin jiru. Bakka biraa wajjin jira. Siititti bitan akkas taanaan. Nama sadii wajjin niqaa goone nama anaa hojii afurii. Niqaa goone. Sadeenu natti. Intala ni beektaa telefoona si garsiisa. Intala Ni beektaa intala Isaan sadeenu natti. Intala ni beektaa? Kan shaayidhaa kan hundaa. Intala qofaa si garsiisa. Isaan hundi natti. Intala qofaa si garsiisa. Wal hin baatu Khalaas mana kanaa. khalaas. Ni ta'a. Mana kanaa gadi hin baatu. Takka ammoo ifiif goote naa himi isaan lachuun bakka jiran natti himaa. Akka fuudhee si duraan amma tasgabbaayetiin waa takka hin ta'u hin jenne. Hin rifadhu hin jenne. Ammas waan hin ta'e wanta Hin rifadhu hin jenne. kan taane bara. Ammas wanta kan taane bara. Siime qaba. Bar siime qaba. Siime qaba. Bakka isaan jiran. Niqaa goone jeemi intala naga jennaan sin garsiisa. Yeroo telefoona kiyya keessatti hin Hin badhuudha suuraa maal itti kadhan? Yoo intala beekta. Isiidhaan barbaade. Eenyu? Isuma san isaa fi isa kan tele niqaa godhe. Bar niqaa goone jechuun si maal jedhee? Goone sin jedhe. Niqaa gootee mara mabruuk. Ta'i bakka isaan jiran nageessi deemi. Akkam sin geessu keessa. Bakka isaan jiran Sin deemi geessu nageessi. sin geessu. Dhadhaanii fi jiina dhugi jee dantaa hin teeti kai nageessi bakka isaan. Ni mi'attee si mi'a kattaa kakala sama. Uummata ni Yaani yaamu. himuun dhufte. Uummata ni yaamu fete. Uummata ni yaamu fete. Sitti yaame. Maal mana sana yaamtare? Sitti yaame. Waliin deena bakka sana akkasitti funyaan kan keela barra ganii si geessan. Osoo natti yaamneen baa akkam? Osoo gattaa'e gattaa'e osoo natti yaamneen baa gattaa'e. Sitti yaamettee bire. Ani uummata ni yaamuun fedhu hiikna irraa. Amba waliin si yaame ati ni baata bara ati waan takka hin taatu isa ani uummatuma sani malee. Hin garsiisu. Sin garsiisu. Fuudha sin jedhu sin garsiisu khalaas. Ni garsiisa. Niqaa godhamee sin jedhu sin garsiisu khalaas sin garsiisu. Amma eeggatiin baa. Sin baatu godhe. Inni tuqattaa wallahi deematti uummata si yaama akkam. Hin baatu godhe. Yeey yeey. Dara tuko tuko ho yaamini ko yaamini ko ho yaamini ko yaamini ko yaamini yaa yoo rabbi sodaatanitti yaamini ko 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 sim waan hafee siin ko wayya fe wayya fe ko wayyi siin ko ko wayya fe ko siin wayya fe ko siin ummata kam na godhu deemnu ni yaamtu baat ummata kam na godhu akkam na godhu beeta naayim ennaan siimee mi Bakka isaan jiran. bas siimee miti bas siimee bar Bakka isaan ummata jiran. natti yaamii siin jenne Bakka isaan jiran natti hin Mana waan isaan qeensa kanaaf sirraan cabsan osoo nan hin jenne. Ani biraan keessi godhe Biraankii maali? baariin fuune baariin Alaa kun biraankii La la miti. kamera la kamera la la kamera la Biraankii miti, biraankii. achi la kamera bakka jiru la uffata keessa bakka jiru garta la la mani meeta la bakka jiru la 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 joo garta la kamera bakka jiru garta kamera si godhe Laa laa kaamera. biraan keessi godhe biraan keessi godhe Kaamera miti inni Laa, dubbii biraankii naa godhe. tuqee jira bara. Eenyu? Baharuun naa tuqee jira. Niin fuudhaa. bar feetomanii biraan keessi godhe Biraankii miti. Maaliif ani jechuun alhamdulillah rabbil alamin daawwattoota keenya jechuun biraankiin tun hedduu takka naa tolte hedduu takka jechuun naa tolte jirti alhamdulillah rabbil alamin maaliif jeetta hinjifadhee jira daraartuu akkanatti boochise jechuun bishaan illee nan dhaytu jechuun uummata illee nan nyaamtu alhamdulillah mana dhufuu keenya san gartee mana dhuftanii sifatee akkas na qorsan isinirraa hafaladheetti jira nama ijoollee jirti biraankitti jira akkana gaa biraankiidhaan wal barree wal marra jaartii Namni nama baar ta'uu biyya inshaallah kana jechuun kana. suma baarii kanina rakkoon qabu baarta biraan fuudhu simaleedha hedduu takka jechuun Amma dhugatti inni nuufillee hedduu takka guyyaa tolte baariifillee hedduu takka tolte ati hedduu takka jechuun galatoomi ati giistii teenya jechuun maal beekta nama jechuun nama nuti baariin jaalannu beekta tokkoffaan si hedduu takka waan si jaalannuuf baar inshaallah jechuun sumaaf ni kaawwana malee baar sirratti kan biraa hin fuusifnu hedduu takkaan gammadee atillee baga gammadee baar argachuuf baar sumaatu sumaan ni kaawwanaaf baar nama biraati miti. Gammadu sana jechuun biraan jechuun hedduu takka naa ajaa'ibte hedduu tokko jechuun naa tolte maashaallah asumaanuu akkanaan wal ilaalee. Ni gammaddaa.